Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota, daawwattoota, dubbii garii garii nama quufaasisa moo? Alaa kulli haal, duraan dursee akka saba bal'aa Oromottis, akka ummata Muslima guddaa hawaasa addunyaattis baga gammaddan isin jenna. Alaa kulli haal gaa, dubbiin maaraatooniin dubartiin fiiguun haraamii fi halaalummaa isin beektan namu. Tana jala sararree walii himna, dhugaa walii jettu walii himna. Dubartiin gaa qunxaa uffattee rifeensaas garsiistee fiiguun it's haraam, kana ni beektan. Kuni shakkii hin qabu, gaafillee hin qabu, kuni walillee homotuu hin qabu, kuni ni beekama. Laakiin nuti amma waan argame keessatti ija positivity waan laalluu qabna. Waan laalluu qabna jechuudha. Bakka gartee akka titichaatti bakka madaan jirtu qofa deemtee gartee waan hin jettu. Dhugaa jirtus lafa kaayaa, waan nu gammachiises nu boonsees rabbiidhaaf galata galchaa dubbachuun barbaachisaadha. Siifan eenyu Hassan jechuudha. Akkasuma so atleetiitii obboleettii teenya Siifan Hassan ani maaraatoon fiiguu fi fiiguu dhabuu isiitii miti kan irraa dubbachuu barbaade. Waan irraa dubbachuu barbaade, hijaaba isiin uffattee maqaa uummata Muslimaa, maqaa saba guddaa kanaa har'a antana mul'ata itti goote jechuudha. Biyya gartee hijaaba uffatanii atleetonni amantii isaanii calaqqisuu keessatti dhoowwame. Dubartiin atleetonni Farans jechuudha. Atleetonni dubartoonni hijaaba uffatanii hirmaatuu hin danda'an. Dhiyoo tana mootummaan Firaansiidha ban godhe jechuun ni dhoowwe. San waliin obboleettiin teenya Siifan Hassan, Rabbi irraa haa jaalatu, gootummaa olii garsiiste jechuudha. Waliigalaami eenyummaa isiitii fi ispoortii addaan filachuu keessatti jala sarartee islaamummaan waa hundarra akka caaltu, ispoortiin islaamummaa gad akka taate, islaamummaatu oli malee islaamummaan gadii miti, gadaloo akka hin taane agarsiiste jechuudha. Waliigalaa miti? Ol'aantummaa amantii isii calaqqistee mul'iste. Mul'atni ani islaamummaa kiyyaa waliin nan mul'isne hallayyaa haaseenuu jette jechuudha. Sagalee ummata sagaleen isaanii ukkaamamteef sagalee taate. Dubartoota hijaaba isaanii arraan tana irraa mulqan, hijaaba isaanii uffatuu, atleetota dubartoota islaamaa waan kanarratti hirmaatuudhaaf dhiibbaan irra godhameef sagalee taate. Dhugaa waliin waan Olompikii keessatti dubartiin hijaaba malee hirmaatuun haraami, haraam, kana shakkiin qabu, kan wal mormii irraa hin qabnuti. Dubartiin fiigicha addunyaa irratti akkasitti qunxaa uffattee rifeensa qullaa deemuun haraam, haraam, laa shakka fi haadha. Suni qabxii if dandeessun, garuu waan gaarii argame irraa dubbatuu barbaanna jidduu kanatti. Wal faalleessiti, dubbiin wal faalleessiti. Asiin qullaa fiigaa, asiin immoo hijaaba uffatanii mul'atuunis wal faalleessiti. Laakiin gaa garuu zamana fitinaa kana keessa jirra. Callisuufis nu dhibde, dubbatuufillee nu dhibde. Dhugaa garasiitis dubbannee, cubbuu garanaatis dhugaa isii lafa kaayaa deemuu barbaachisaadha. Kanaaf obboleettiin teenya akka nama islaama tokkotti quunxaa uffattee hijaaba malee fiiguunis sun haraama, haraama. San. Jala sararee dubbanna, garuu san Rabbii isiitii fi isii jidduudha, Rabbii araaramaa gaafattu. Tammoo irraa gammanne immoo hijaaba biyya gartee mirga ummata Islaamaa sarbite keessatti isiin eenyummaa isii ta Islaamummaadha ispoortii hin caalchisne. Islaamummaa isii waan fedheetu tolee bada malee, hijaabni kiyya hijaabaa feetan huguu 100 haraam gootanii jetteeni bara. Sabboonummaa jechuun kana jechuudha. Eenyummaa ofitti amanu. Walii galame. Kanaaf Sifan sagalee ukkaamamte, ummata sagalee hin qabneef sagalee taate, Islaamummaa ta'e calaqqiste without compromising your identity jechuudha. Eenyummaa kee osoonii fi waa takka illee irraa hin hir'isin, wanni hin je'in, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si gammachiise. Taan immoo gaa Rabbi si haa gargaaru inshallah. Gaa tanumaan jechuu qaba. Taan I have no comment. Taan Rabbi si haa gargaaru. Akkasuma talammadaa maaliif gaa nuti rogni itti waa laallu kana jechuudha. Addunyaan har'aan tanaa, ta Arabaa, ta Faranjii, ta adda addaa, hatta warri Minisoota amma Oromoo Islaama ta'uu ishiin beekan beektaa. Warroota profile gurguddaa qabu. Isaanilleetu kunnoo intaltii Neezerlaand jedhanii Oromoo ta'uu ishiin beekanii bara. Hedduurraa gammadanii hijaaba uffattee Olompikii xumura irratti gartee akkasii goolabuun isii hedduu nu boonse, hedduutti gammanne.